اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله سجنتا بريدو أدى ربي كوني تنخيستي كوني تنا أمي مخلوق أخنا الرأميتي مخلوق أخنا رحمة ساتين هكون أرجو مجر أكسمتي نبي رحمة عليه الصلاة والسلام نوف إرجع نبي كن عليه الصلاة والسلام ربي قرآن خيستي يا إرجماغية أمة خنا أصو أجل ما ساني هاك أجلني هاخرا ديراك أبتنيف أصو يهدوتي ركتشو فيتا هجان. نعم نبي كن عليه الصلاة والسلام خلق إتنقول داف ركت قوياك إعمال له هجاني في خو أمة ساتي في خيادو سن الدنيا تنقبت قائدة هجاجراتو خلق إتنا رحمني تيامو يو لالي والله دبي أداتي وصو أرانتا نوتيكسي يامني خلق إنتو هندي دين كان سلاك أبت. نعم درجة جيسي أكاتا تيامو مفروجر أكستيس شمرن هاون جولي رحمة نبيك عليه الصلاة والسلام وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. رحمة الدنيا في ملي سين إرجي نيجي نبينا عليه الصلاة والسلام حتى غافر برحقا جردين كان أيام رحمة من تيامو أجائب نمتا قربان توكو نبي راليكي كاب يهودا يهودان كل فيتي osoo sahaboonni tattaa'u jiranii bira guutanii jiranii utaalee dhufee nabi hudhe sheekha tokko hudhameen jenne abbaa qabeenyaa hudhameen jenne yookaanis dura taa'aa bakka ajajaa biiroo takkaa hudhameen jenne nabi ashraful khalqi irra caalaa uumaa tanaa rabbiin uummatee irra jaalatamaa qalbii mu'mintootaa hunda bira katee san hudhe. عجائبة والله هدوا أنا ما عجائب سيسوقا نبي هديك جيس جان هدونا مدي هدا إني إسا هديرا فانتي مرمى قبا كسيت تيس اتجا بيس عمر بن الخطاب تشنجرة أهل اللفاقي يا أخي نبي نجالة عليه الصلاة والسلام نتيس نبي نجالنا نبي في جنة في ذاتنا عمر بن الخطاب أكملت نبي هودا جئل له وان هدوتا كدبته ولكن النبي كان عليه الصلاة والسلام أتي آر إساف جت آرتورا سببانا متشكون أمنتاتنا فرأتشو أبو أن إبدد دي مسنتو إساجس يونين غربا خناف أني رحمته قديف يونين أني أوبسيف يابو ibidda rabbii sanirraa naa baraaramee islaamummaa naa qabataay jechuu isa yaachisa. Hudhamuu, dhawamuu, rakkifamuu, beela'uu miti. La rahmata mutlaq rahmata gadhiifamaa ta'een khalqii tana gara diin islaamaa kana yaamaa ture. Bar osoo karaa janaazaan nama amantaa biraa qabu gizee dabarte ol ka'ee dhaabbatee booya. Yaa ergamaa rabbii maaltu si boochisa ja'aniin bar kakute kun kaafiraa nama amantii hin qabne أليست نفسا لبو متيه نعم هندي لبودا رحمة نبي كينيا عليه الصلاة والسلام مخلوق أنا هندا في كده هرما فدين أمنتاتنا سنان سني فدين سا يا عمر ونين تسر عين بركة تساني لولو خنامتي بر أنت أمرني بحسن القضاء أنا نزبر لكي خنا فرها قلتي نانجتي إساني سهل بريدا أكا نقافتو قافتو قبض مالي مالي فكنا اللولتان جي مالي فكنا النهودي مالي فكنا اللولتي نقافت تجتو إن نبينا عليه الصلاة والسلام مالي فكنا اللولتاني خافو الأميجر بر نبينا عليه الصلاة والسلام أمرني أجدي ديميتي لكي ساتنا دي بسيفي hanga lolteen kana itti ideeyifi Shuuf rahmata ajaa'ibaa. Hangana hudhee kana silaa irraa irrisi jennaa beekee ammamti. Hangana hanga lolteen kana irrisi jeen. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam halqiin tun hundi sababaa rahmata isaatiin akka qaceelanii jannata seenaniif malee sababaa nu biraa ta'een sababaa isa biraa ta'een namni tokko amantaarraa akka fagaatu hin fedhu. Osoo dhawwamee fotteeffamee waan fedhe ta'ellee namni qaceeluma isaati wanni inni fedhu. Akkasitti Umar dhaqeeti liqiirra jirtu san kanneefi osoo karaa kanneefi san booda itti ideef maaliif itti naa idaata jennaan bar waan hin sin loleef itti idee ifinaan jee jennaan. Yaa Umar na beeytee hijaan ana Zayda ani Zaydii warra Yahudaa beekamaa sanii bar. Hayduboo limaadaa sanacta waan akkana kana maaliif daleyda maaliif isa hudhuu fi kana kanaan maaltu asin si keessa jennaan. Kitaaba keenya Tawraat keessatti waasati alaamaa nabi alayhi salaatu wassalaam arkeetiin lameen dhugoomseetiin dhufe kana hafteen asi guuttachuu dhufe je'een. Wanni kitaaba san gubbatti arke lakkuma ati wallaalummaa yookaanis isa aarsituuni obsa isaati dursaa. Lakkuma aarsituun wallaalummaarra obsa isaatu dursaa hanguma itti dallansiistu inni si obse jechuu san arkeetiin dhufe. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. جي إسلام يوربان لالي نمني تكو بدي إني دلقورة بدي سنير خانو تلوليني مسكيد هباف نور قد بدي يو دلقي ربي دلقي ملي نود دلقي نور لولاني أكنا كان قوتياتي مالتو سيكينكياتي دنديس أبلي سخي إفت فرشو دوغي تهو مالا بدي تاني hin taane dalagee ta'uu mala. Obboleessa kiyya ji'i fi maxxansiitti himi yoo dadhabde dhiisi. Rabbiin mirga hunda adda baasee kanne qacelloos rabbiin kanne rabbiin adda beeseeti jallinaas adda baasee jira. Gaafa inni jallatu rabbiin itti dubbate guyyaa akhiraa irraa gaafata. Rabbiin halqii tana hunda ha Fir'aawnaan jecha laafaan ajiijeen nama islaamaa akkamii yaamta duba. Gurbaa tokko jira zamana nabi alayhi salaatu wassalaami hedduu farshoo tana dhuga hizaaba ala hukkuyyuu numa garafama zamana nabiiti. Farshoo tana dhuguun hedduu magaalaa keessa beekamtee gandii hundi bakka hanga jibbanii haa ilmi namaa badii gisee daleeyde si jibba. Badiisan jibban malee isa kanaa miti ka jibba. Amma namni tokko farshicha ol hin jaan hin jaamu barabba. Bar gurbaa rabbitti amanuu barabba. Islaamummaarraa daranuu ariita. Akkasitti osoo dha'uu jiranii gandii hundi abaaran gurbaa kana. Gurbaa farshoo dhuguu zamana nabii jenne alayhi salaatu wassalaam. Rabbi si haa dhabamsiisu badi boo jejaan aboo atu'iinuuna alayhi shayxaan shayxaan irra gargaartanii hijeen nabiin alayhi salaatu wassalaam. أما تعلمون أنه يحب الله ورسوله نمت فرشو دغوغاناني أبو أكربي في إرجما ساجالته هم بيتني هجين نعم والله أرانتنا يو دين تقامي نما صلاة خانا دور خاجه دين كان أفلولو إنو خما قالا جرسان نبيم دغوازات نمت فرشو زلالم دغوغاناني حوغيرو أكربي في إرجما ساجالته بيتني كم تقرب ستنجي sababaa nuti badii namaa tokko irratti isa arrabsineen amantaa irraa fagaate meeqa jira. Ifi qabdee rahmata itti gootee obboleessa kiyya jettee himta malee amantaa teenya keessa rahmanni bakka itti himnu yoo hin jiraanne ilmi namaa tokko hin deebi'u. Baduma isaa sanii hojii ifi qabdee laaffistee itti himta. Nabiin keenya haa kanaa ture alayhi salaatu wasalaam. Gurbaan tokko osoo karaa deemuuti Nabiin alayhi salaatu wassalaam re'ee hedduu takka qaba gaara guutuu guutamee jira. Re'ee san laale ni fedhe. Nabiin alayhi salaatu wassalaam fedhuu isaa kana keessatti garuu islaamummaa isaa san fedha. Yeroo hunda hiruma nama kan islaamummaatti itti naqu waan feete isa godhe akka uumatti hin naqaan. Siifirra kutee taatu qabeenya isaatiinis. Re'ee tana feetee je'een nabiin alayhi salaatu wassalaam. Ee jennaan waan gaara kana guutuu jidduu jiru kana koo fudhadhuu deemka. Baqa siistamuma teeknikuma nama kana gara rahmatatti yaamu kana nabiin alayhi salaatu wassalaam wallaahi wamaa arsalnaaka illaa rahmatan lilaalamiin rahmata addunyaatiif malee siin ergine jaan rabbiin. Gurbaan re'ee guutuu gaara lama jidduu guuttee jirtu fuudhee deemuu eegaleen iftuu ballaala. Ajaa'iba re'ee takka namaa kan ammaan tana bara addunyaan rahmata waa takka olii godhuu dadhabdee jirti. Qabeenya guutuu sii kannee islaamummaa si naquu fadhanni iftuu ballaalaa deema deebisin hanja'amu akkamiyyee fuudhee re'ee guutuu biyya galfata. Garuu nabiin alayhi salaatu wassalaam hoggaa re'ee tana kennuuf re'ee tanaan qalbii isaa bitatee jira. Ganda isaa galee yaa qawmii aslimuu yaa ummata kiyya aboo islaamaa jeen فإن محمدا يعطي عطاء من لا يخشى الفقر. محمد بر خنا مسكين من صدى ما خنا أبو إسلام ورحمته جان إسلام ما كي دعواتك كتنقول مال وهما خنا سنيني أرجو ما سنين قلبي ثابت جر رئي قوتو في ديسة في نبي برد بسابر عليه الصلاة والسلام. هكذا أكنت دعوان namni kun sheeka qofaa miti ka daawwaa godhu amma dhaamsi dabruu jiru kun abbaan ilmootti hoggaa godhu hangam takka ilma isaa loleeni arra loleeni xixeenii yoo taate ijoolleen baateetuma magaalatti hafti jaartii yoo akkamii yaamuu qaba rahmata akkanaatiin sheekni darasatti hoggaa gorsu akkam ta'uu qaba laafintiin yookaan kitaabni nuu namaan galu rabbiin na gaafata jee walis sii gannaqee deema saniifuu rahmata haala laafintii kana warra walitti himu rabbi nu haa godhu jecha sagantaa gabaabsinee asumarra dhaabna hanga yeroo biraatiin walitti deebinu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.